100,000 ergaa yoo waa si sirreessitaniif gaafa deemtullee tiikettii ni kutaafani. Ayyee. Wallah abbaa Abdallaa kiyya rabbi argu wallah akka waan naa kenniteetitti gammade adunyaa akhiratti gammade wallah maal akka jedhu hin beeku. Inshallah. 100,000 hin kenna. Itti gammade ani. An takkaa namaafillee wallah ol nadhee hin beeku muyyattiin tun na gaddisiifte beektaa haala taan isiin keessa jirtu waggaa takka guutuu namni akkana ashkaraattatu jechuun yookaan rakkina kana irra ga'e kanaaf malee intala jabduu isii ta'uu wallahi natti mul'ate. Intala Bas jabduu inshallah. Osoo anaatii obsa akkanaa qabaa waan jedhu Boru ni ergaa fi 100,000 boru ni ergaa fi waa si sirreessii fi gaafa isii waa si sirraanii fi inshallah paaspooraaf waan baafattu paaspoora maaliin baa Jamila. Oo. 100,000 sanii boru ni ergaa paaspoora waan adda addaatiin baasii fi inshallah waan biraallee yoo paaspoorri baheef natti himi. Waan danda'u bira dhaabbadha. Ayyee rakkoon hin jiru sitti hima wallaahi abbaa Abdallaa. Wallaahi ani wannoo keessa seenee beektaa namni kun an rabbiin na rakkisnee rakkadhellee hin argine garuu nooma rakkate rabbiin natti mul'ise wallaahi haa xafaate. Hin booyina, hin booyina, hin booyina, inshallah. Hin booyina akkas inshallah 100,000 san paaspooraan kutii fi Homaa rakkoon hin jiru hanga. Waan hafe ammoo walitti deebina inshallah walumaan ergina waan dandeessa waliin fuudhan san akkas. Maa boottaa lafaa ta'e rabbii gadi hin boo'in bannaatiin. I don't know wallahi hin beeku beektaa. Keeriyyaa booyini dhageeffadhu keeriyyaa gastii nama tokkollee hin seeni sii galee asitti waan ofii wajjin waan qabnu si gargaara waan ta'eef gastii namaa deemtee hin booyin namni Aara deemu ani gaafa sanillee bare of wallaal Amma laali fira tiktokiin hedduu beeku na argatta. waaman deema Keeriyaa an siin malee jedhee hin jira deemu gaafa duraallee tola. gaafa duraallee odoma an siin jedhu namaarrallee Waan ofii deemtee koo waan akka hin beeku akka namni waan ofii koo hawaasa bare yoo barbaadan kana siin zaata jedhanii. kana laaltani nama fakkaadha malee ani kutaa takka illee hin baranne barani waan takka hin beeku barani Oromoo waa takka hin beeku barani hin baranne waggaa 10 irraa Mootii yaa ummaa na kiyya dhagaye wajjin dhagaye qoraan gurguruu eegalee waa takka hin baranne na dhagaye barumsa na dhagaye na dhagaye na dhagaye. online Abbaa Keeyraa Abdallaa si ergee jira akkaawuntii. Haati Faaxeellee si ergite illee si ergee. Keeriyaa keeriyaa dhageeffadhu Us. laal keeriyaa dhageeffadhu. Waan takka laali hanga bakka kanaa baatee bakka wayii geettutti haateellee si falattu siinillee waa jettu haati tiyyallee kana No naan no jette hin na jedhin na Oromoo. dhagaye na dhagaye waan ofii alaama mucayyoo tana waa takka itti hima. Takka badaa mishaa haa ummaa teetiillee hin dubbatin. Asirratti na gargaara nama rakkate ni gargaaranii nullee obboleettii ni qabna haadha manaallee ni qabna. So nu ka asirra jirtu tunu warri isin hundinuu nu obboleeyyan keenya haga dandeenyeen humna keenyarraa isin gargaarra. So wanni ati gootu badaa ummaa teetiillee hin dubbatin waan feetellee si gootu. So wanni ati gootu waan ummaa teetiin dubbatini Jamiilaan si gargaarti paaspoora si haa kuttu waan hafeen anatti koottu anatu insha Allahu biiznillah Jamiilaa fi waan ofii natti himanii waan hanqateen anatu waan walii si qaqqabanii waan hanqateen ni deemta Dubaay si ergina. Yaa dalaayidallee jijjiiramuu dandeetta laal Tole keeriyyaa. ayye inshallah eshi haadha koo eshi innaa galatoomi wallaa obboleessa kiyya Abdallaa galatoomi ani shamarran keenya eshi tole ayye. Hin booyin ishin booyin illee gasti Hin namallee haasayin illee qoy namni haa haasa'u lubbu. Hin haasayin bakka Laal amma na bira dhufnaan amma haadha faaxee fa'a biratti sitti himaan. Miidiyaa nama tokko irra deemtee bakka hin taanetti waan hin taane siin jedhanii akka gaafa duraa sanitti ati aariidhaan waa dubbattee namni akka namaanillee walitti buutu si godhan. Gastii nama takkaatis Akkuma arginaan laal yoo jamii gastii Ani jamiilaa hin deemu ani hin deemu gastii hin deemu keeriyaa ani laal ummata nama kiyya kumaaf eshi 400 irra kakadhee sitti hima. Wallaahi bilookii illee si godha argaa kee illee hin fedhu. Ayye ayye haadha faaxee koo Gastii eshi nama takkaatiif ani mana kan jechuudha kee hin ani bahin. Ayye ani gastii namaa bar gaafa sanii wallaala kiyyan na oofen jee bar wallaala kiyyan na oofe Bakka beekumsa amma dhabuu is. kiyyan na oofe natti fakkaateeti mana kiyya Manuma ammoo keetuu jechuudha hin ijoolleen baninii dhagayaa. Mana ijoolleen si keetuun gargaarra bantee jetteet laal waan eshi siin tole ayye hin bantuu godhi amma ijoolleen hin jirti ayye bakka hojii ooltii hojii jiraa hojii hojjetti bakka amma. Manuma tole keetuu ayye hin banin. Uffata kan kee ayye si haa eshi bittuu boruu. Laal uffata kan kee sii eshi haa bittu. Uffata kan kee jijjiiradhu. Daa'ima kan keetiif raashin aannan waan ta'e bitii fi akkanatti hin ayye taa'ini. Kana booda laal kunoo siin jedhe laal abbaa Abdallaatii Jamiilaa ana namoonni biroos yoo jiraatan ofitti dabalee yoo kunniin hin jirre anatu sii waliin jira. Mana bantee koomentii beera takka inshallah takka ayye dubbistee. Koomentii isaanii faana deemtee Ani bar waan ofii koo koomentuma saniyyuu dubbisuu hin beeku bara. An jaalaluma uummata kiyyaa fi mana kiyya baneetuma taa'ee waliin taphadha. Hin jiru jaalalli. Qabu kana Meeti si'a. irraanfadhaafi malee wallahi waan Laal takka amma dalagaa dalaydaa siin jedhe bakka achi bakka ijoolleen leenji'an san achi ooltaa ijoollee biyya arabaa gorsitaa fataa jettee uffattee nyaattee daa'ima kee achitti dhiitee yoo barbaadde as mana dhuftee daa'imni kiyyalleen jiraa xiqqaan isaa wajjin onnoo jette bakka hin cinqamin. Tole ayyee. Ani gaafa duraatu wallaala kiyyatu akkasin nama 10 bira na geessee waa hunda na haasofsiise. San barumsa naa ta'ee jira bar. Assalaam aleekum. Nama 1500tu si ilaalaara. Nama kana keessaa abbaa dubbiiti, Sumayyaa hiriyyaa tiyya, Jamiilaadha, abbaa Abdallaati. Namni si gargaara. Sii galee namni 1000f as dhaabatu kun hundi isaa kan si gargaaruuf as dhaabatu sitti hin fakkaatin. Ka viidiyoo sirraa waraabbatee olii gadi hin deemee ajandaa si godhatu follow like si guddifatutu as guute jechuudha. Yuutuubaraaf tiktokara afoo teettee haasayaa jirta. Chaalenjii keessa jirta, muuxannoo keessa jirta, nama muudannoo keessaa bahetuyyuu namaaf muuxannoo dabarsa. Ani madaa hedduu qabadhee taa'a faamilii akka kiyyatti. Kan osoo himadheeti imimmaan qabachuu isin hin dandeenye. Maaliif qabadhee taa'eeti nasirraa kolfee taphadha. Kana yoo himadhe keessaa bahee jira, anuu keessa jira. Gaafa bultii gaarii qabattee gad taa'e, gaafa mana kiyya gaarii qabadhee gad taa'e fi gaafa onlaayinii kanarraa gad adabadhee mataa gadi qabadhee gad adabadhee jiraadhee jireenya bareedaa keessa jiraadhe kaleessa waan akkanaa irra ture jedhee dubbachuu danda'a. Hadha ofii bakka keessa jirutti wanni an namaaf dabarsuu danda'u hin jiru. Kanaaf mana banattee laal wallaahi billaahi rabbi naan bariisisin. Mana banattee barumsa narraa fudhadhaa jinnii narraa fudhadhaa jettee dubbatta taanaan an sin beeku keeriyaa. Anuu hin beeku. Kana TikTok sijjammar bakka ayyee dhiise wallahi kanaan dura dogongora kiyya an akkuma amma isin yaade bakka ofii kiyya akkas ta'ee akka shamarran akka kiyyaa gowwaa yoo jiraatte haadha ofii dagattee Bakka amma dhiisi. Amma dhiisi. Lammata waraabi. Mee takka takka carraa naa kenna keeriyaa namni asirra jiru kun ati hin barsiistu sii galee kaleessa amma ajandaa si godhatanii si maarrabsaa oolan maaltu si galche hin gorsin nama kalaas nam ka beeke beeke ka beeke wallaale sin galchu si akka namni si qarqaaru ammaayyuu deebiin deebisini muyiiti godhu taa'e haa si qarqaarani sii galee si arrabsan ammaa ajandaa si godhatan tiiktookiitti si guddifatan. Namni wallaalan hin jiru habibti. Wallaalte kalee dogongorte dogongora kan kee rabbi sii haa dhiisu nuu miti. Nuti ka qabnu dirqamni ilma namaa nama rakkate tokko qarqaaruun dirqama waan qaburra. Qabaatan si qarqaaran dhaban immoo du'aayii sii haa godhan. Waan biraa hin dubbatin. Ka rakkatee hin agarre hin jiru nu hunduu rakkanne garuu bakka kaleessaa sanitti. Ina dhageeffadhu arra si qarqaarra inshaa Allah rabbiin ummata hundaayyuu garaa sii haa laaffisu haa si qarqaarani ka kaleessa dogongorte san boru itti hin deebi'ini inshaa Allah ilma keetillee maatiin kan keetuu sirraa fuudhee deemtee biyya namaatitti nama jijjiiramu ta boruu yaadi booyinsa maalii maalii hin barbaachisu amma nu hundi keenya si qarqaara ani har'a si qarqaaree boruullee si qarqaara inshaa Allah yoo rabbi jedhe. Ok ati goobazii taate kararra si kaa'anii Dubai illee dhufte biyya birallee deemte ilma kan keetii fi haadha ta'e qarqaaruu qabda. Ani dubartiin haadha.